Insha Allah ustaaza keenya kabajamoo fi jaalatamoo Ustaaz Hamza Muhammad galatoomi jechaani. Insha Allah ustaaza qofaa miti, insha Allah ogeessa fayyaa aanaa keenyaa keessaa isa tokko. Inninis dalagaatee dalagaa faayidaa akhirattis duniyattis sii qabdu Rabbi siif haa godhu jechaani. Itti aansuudhaan sagantaan guyyaa har'aa qopheeffanne insha Allah sagantaa marii yookaan gaaffii fi deebiidhaan bifa daawaatiin godhamtu yommuu taatu, sagantaa tana eegaluudhaaf taakka jennee jirra. Insha Allah sagantaa kana eegaluudhaaf jalqaba kan nuti ittiin eegallu Quraana yommuu ta'u, Quraanaan kan nuuf eegalan ustaaza keenya Ustaaz Diinee Sheekaa. فليتفضل مشكورا ومأجورا. الله أكبر، تكبير، الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. وسيق الذين كفروا إلى جهنم زمرا، حتى إذا جاءوها فتحت أبوابها، وقال لهم خزنتها: ألم يأتكم رسل منكم يتلون عليكم آيات ربكم وينذرونكم لقاء يومكم هذا؟ قالوا بلى، ولكن حقت كلمة العذاب على الكافرين. قيل ادخلوا أبواب جهنم خالدين فيها، فبئس مثوى المتكبرين. وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا، حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها: سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين. وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة حيث نشاء، فنعم أجر العاملين. وترى الملائكة حافين من حول العرش يسبحون بحمد ربهم، وقضي بينهم بالحق، وقيل الحمد لله رب العالمين. صدق الله العظيم. الله أكبر، تكبير. Tole, inshaallah ustaaza keenya sagalee isaa bareeduudhaan kalaama Rabbii guddaa keenya inshaallah hoggaa nu dhageessisu qalbii teenya haalaan tasgabbeessee ture. Inshaallah ammaan tana sagantaan teenya akkuma beekamu sagantaa daawaa bareeduudha. Sagantaa daawaa bareeduu tana keessatti inshaallah kheyrii irratti wal ajajuu, gaariin maal akka taatee fi akkasumas hamtuun maal akka taate, akkamitti irraa fagaanna waan jiru, kheyrii akkamitti dalayna inshaallah waan jiru daawaa nam sadiin gaggeeffamuutu nuuf dhiyaata jechuudha. Inshaallah daawaa kanarraa dhaggeeffatoonni keenyaa fi daawwattoonni muhaadaraa teenyaa hundinuu akka irraa gammadan abdiin qaba. Inshaallah amma itti aansuudhaan warreen daawaadhaaf qophaa'an ustaazota keenyaan isinii afeera. Jalqaba irratti ustaaza keenya Ustaaz Roobaa Bakrii. فليتفضل مشكورا ومأجورا. الله أكبر، تكبير. Itti aansuudhaan ustaaza keenya Ustaaz Dursaa Abdallaa. فليتفضل مشكورا ومأجورا. الله أكبر، تكبير. Inni sadaffaa fi xumuraa ustaaza keenya Ustaaz Tuujii Musaa. فليتفضل مشكورا ومأجورا. الله أكبر، الله أكبر. Tole, inshaallah daawwatoota keenyaaf akka yaadannootti haa ta'u jennee gama mirga kiyyaatiin kan dhufanii teessoo qabatan Ustaaz Dursaa Abdallaa yommuu ta'an, gama bitaa kiyyaatiin dhufanii teessoo kan qabatan ammoo Ustaaz. Tuujii Muusaati. Kursiin ani irra taa'u irraa kan na kaafatan ammoo Ustaaz Roobaa Bakriitiin baga nagaan dhufte jechaan inshaallah an asumaan sagantaa tiyya xumureetiin gara isaanitti isin dabarsa, isaanii wajjin turtii gaarii. Allahu Akbar. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على رسوله الذين اصطفى، لا سيما عبده المصطفى، صلوات ربي وسلامه عليه. وبعد، أحبتي بالله، أحبابي الكرام، قبل كل شيء نريد أن نحييكم بتحية الإسلام الخالدة، تحية يوم يلقونه سلام، سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. ما شاء الله، warranii fi duurii jannataa hojjetaa Rabbi nu haa taasisu. Duuba insha Allah za'aa gabaabduu qabnu wajjin miillanumaan tarkaanfachuu gama mata duree teenyaatti hin seenna. Dura irratti kabajamoo ustaaza keenya Ustaaz Tuujii baganii fi afeerraa teenya nu awwaattee asirra nu argamte. Akkasuma Ustaaz Dursaas baganii fi afeerraa guyyaa har'aan tanaa awwaattee qophooytee itti nu argamte jecha gama mata duree teenyaatti dabarra duuba insha Allah. Nama jirtanii mi? Ni jirtanii mi? Allahu Akbar. Mata dureen teenya holaata har'aan tana maal jetti jenna duuba insha Allah. Mata dureen teenya guyyaa har'aan tana maal jetti mata dureen nuti qabanne? Mata dureen nuti qabanne mata duree bareedduu takka. Ta waa hedduu if keessaa qabdu. Ta amaanaa dira tokko if keessaa qabdu. Isiin san ustaaddan keenyaaf hin dhiisa. Ani gamuma gaafiitiif hin deeme jechuudha insha Allah. Isiin sanis الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر tayyattu jechuudha insha Allah. Mata dureen teenya tana. Kanaafuu dura irratti insha Allah ustaaddan keenya Ustaad Tuujinaan eegalee salaamtaa oowwituu to'onnee irraa buqqaate isiniin jaaniiti gama mata duree teenyaa gaafiilee qabnuutitti isiniif ibsuudhaaf tarkaanfadha jechuudha insha Allah. Dura isaan lachuutu gama isaaniitiin salaamtaa akka isiniin jaan qaama qalbiidhaan gama nas jiraadhaa duba insha Allah. Wajjin rami? Allahu Akbar. فليتفضل مشكورا. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي عظم شأن الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر وجعلها سببا للنجاة والفوز الأكبر. أحمده وهو المستحق لأن يحمد ويشكر، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة أدخرها ليوم الفزع الأكبر، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صفوة البشر، أفضل رسول أمر ونهى وحذر وأنذر. اللهم صل على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وأصحابه السادة الغرر الذين كان لهم في الجهاد وقمع المخالفين أحسن الأثر، وعلى من تبعهم بإحسان ممن مضى وغبر وسلم تسليما كثيرا. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. وبعد، أيها الإخوة الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Hayyee, salaamtaa irraa gaballeemi? Hayyee, eega salaamtaati. Mata duree teenya keessa gaafiin har'aan tana qabnu gaafii sadii keessa jiru. Maaliif mata duree tana filachuun ammaan tana keessa nu barbaachistee waan jiru. Inni lammaffaadha في فضل الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر. Bu'aan khayrii wal ajajanii hamtuurraa wal dhorkuudhaan maali waan jiru waliin ilaala. Inni sadaffaadha karaaleen khayriitti ittiin wal ajajnee hamtuurraa ittiin wal dhorkinu karaalee hamfaadha waan jiru waliin ilaala. Akkamaami? Eewwaa, hayyee. Dura insha Allah eega salaamtaa jettaniin ustaaza mee gaafii nuti qabnu gama keessanirraa wani. Limaadha ikhtarnaa haadha mawduu? Maaliif mata duree kana filanne? Mata duree kana filachuun maaliif nu barbaachise yeroo kana keessatti? Maaliif waan jirurraa eegaa isin qabne jechuudha, ustaaz? Bismillah. Gaaffiin gaafattan gaafii bareedaadha. Yeroo ammaa keessatti mata dureen kun akkaan nu barbaachisa. Maaliif jennaan, zamanni nuti keessa jirru zamana boodaa keessa jira. Aakhira zamanaa keessa jira. Zamana keessatti badiin heddummaatte keessa jirra. Keessatti ammaa zamana namni diinirraa hedduu fagaate keessa jirra. Ammoo yoonii fi namni kheyriin wal ajajee hamtuurraa wal dhorku baate, yoo namni waliin callise, Rasuul alayhi salaatu wassalaam balaa guddoo dhuftu nuuf odeessee jira jechuudha. Balaa san jalaa bahuudhaaf jechuudha, sallallahu alayhi wassalam. Balaan sanis maalii jennaan, fakkeenya bareedaa godhe Rasuul alayhi salaatu wassalaam. Sallallahu sallu ala rasulillah. Fakkeenyi inni nu godhe maali? Warreen badii dalaganii fi warreen badii tanarraa dhoorkan takkaa'u itti callisan akka nama doonii takka hojii kireeffateetii jedhe. Takkaa'u doonii takka irra hojii qubateetii jedhe. Doonii sadarkaa qabdu jechuudha. Doonii sanirra waliin qubatee, ummanni tokko jala harkatee doonii tanarraa, gariin ammoo gubbaa harkatee jedhe. Warri jalaa kun maal jedha? Yeroo hedduu warra gubbaa kanarra ol deemaa ooluu dadhabne, bishaan hogguu waraabbannu, haajaa alaa hogguu fudhannu, isaan gubbaa gisee hedduu ol deemnee isaan dararuu jirra. Akka isaan hin dararamne nutis jaluma kanaan gabbananneeti karaa jalaa kanaan baanee bishaanis fayyadamnaa jedha. Jalumaan urannee. Jalaan urannee. Warra gubbaatiin akkas jedhan, aboo akkam jettan? Dubbiin akkana. Warri gubbaa yoo amma goradhaa homaa rakkoon qabuu jee, halaku wa huliku jami'a, isaan hundi bakka takkatti halaakama waliin dhuman jedhe. Ifiis fixanii isaanis dam godhan jee. Ifiis fixanii isaanis fixan. Wanni hafuun jirtu jechuudha. Walumaanuu jireenya irraa kutan. Yoo ammoo warri gubbaa kun dhorke, lakkii ta'aa aboo, dubbiin akkanaami, yoos jalaan lubbantan nutiis ni halaakamna, isiniis ni halaakamtan, nu hundi wajji dhumna, isiniif obsinaa, rakkoon qabu, asumaan nurraan deemaa fidadhaayii yoo ja'aniinii dhoorkan, waan gama jalaatiin banachuu sanirraa, najuu jamii'a, isaan hundi waliin nagaya ba'anii jedhe Rasuul alayhi salaatu wassalaam. Fakkeenyi kun fakkeenya dubo nama badii dalaguutii fi nama itti ajajuu yookaan irraa dhorkuuti jechuudha. Yoo namni tokko lakkii, homaa rakkoon qabu, akka fedhanitti haa deemanii, akka beeytanitti deemaa, nutis akka beeknutti deemnaa yoo jettu taate, walumaan halaakamtaa jechuudha, geeboon hin jiru. Akka haalli amma keessa jirru halaakama jechuudha. Halaakama keessa Nafsii jirra. Nafsii ka garii ka jo'uus. Yoo dhaqqabamu baanne jechuudha. Akka haya. Dubbiin beektaa akka yaa Rabbi na baasii, kafeeti albaasii jaansan hin taatu jechuudha dubbiin. San hin jirtu amma. Waliin nu baasii malee kafeeti albaasii nama hin baasu jechuudha. Akkasii takkaan itti ida'a, takkittiiniin itti ida'u maalii jennaan, asara keessatti akka nu geetti duba sheekticha tokko gaafa kaan jiraa jaa. Masjiida taa'ee beektaa ibaadaa tana ta ajaa'ibaa tana godhalaa mudawwar imaamanni isaa hokomaa. Ibaadaan isaa ta ajaa'ibaati namicha kana. Gaaf tokko duba Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa ganda tokkotti Jibriil erge. Deemaa ganda san halaakaa, ummanni san badiin dachii Rabbii balleessee halaakaa garagalchaa jeen dachii. Jibriil hogguu dhufe masjiidaa gale duba. Masjiida keessa gurbaa ajaa'ibaa jira, maashaa Allah, sunnaan irraa mul'atti, nama ajaa'ibaati, ibaada Rabbiitirraa gadi hin ba'u duba namichi. Yeroo kana duba Hoggaa kana Jibriil garaan dadhabe. Nama Rabbii nama ajaa'ibaa kana hojii akkamittiin dachii tana halaakaa jedhu. Rabbii isa tolaa kanaa asirra jira. Tolaan kun osoo jiruu akkamittiin halaakaa? Ka'ee duba hogguu Rabbi deebi'ee, yaa Rabbii kiyya, gabricha kee ka akkanaa tokkoon masjida san keessa jira. Nama akkaan si gabbaru, nama sii jecha booyu, nama ibaadaatii jabeessu, akkamittiin ganda kanaa wajji halaakaa jedhe. Duba hoo? Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa deebisaa ajaa'ibaa deebise. Maal je'een? Deem, isumaa wajji halaakii jeen, garagalchi jeen isaa wajji. Isumaa wajjiinuu? Isumaa wajji jeen. Maaliif? Namni kun nama Rabbiiti. Nama konsartii dhaabee caffaruu miti. Nama zinaa adda addaa dalaguu miti. Nama badii adda addaatiin beekamee nama masjiida keessaa hogguu takka gadi hin baane ibaadarraa. Subhaanallah. Halaaka maaltu itti fidee jennaan, takkaa naa jecha aareen beekuu. Takkaa naa jecha dubbateen beeku. Takkaa naa jecha badiirraa nama dhorkee khayriin nama ajajeen beeku, waliin garagalchi je'eenii jechuudha. Subhaanallahi al-aziim. Wanni mata duree tana filachuun nu barbaachisteef akkana taatu. Akkanii fi halaaka irraa najaa baanuufi. Halaaka irraa akka nagaya baanuufi jechuu, akka walii galaatti yeroon gabaabsu. Ayyee, inshaallah. Ustaaz Tuujiin akki jee. Mata duree tana barbaachisummaan za'aa tana keessa dubbachuun nu barbaachistuuf, yookaan jinni halaakamna waliin damtaana damta'urraa najaa akka baanu mata duree tana dubbachuun nu barbaachisaa. Dalagaa teenya daganne namuutuyi, namni islaamaa hundinuu mata daa'idha. Dalagaa teenya deebinaa waan jedhu irratti dubbatee duba inshaallah. Duba ustaatuun tana jeegaa. Doomii maal jetta ati? Mata duree tana filachuun maaliif nu barbaachisa yeroo ammaa keessatti? Bismillahirrahmanirrahim. Akkuma gartee malee obboleessi kiyya na duratti gartee malee kaasuudhaaf yaaletti, Abdullah ibn Mas'ud jedhanii sahaabaa ergamaa Rabbiiti jira, sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Wanni inni gartee malee hedduu dubbatee, hedduu gartee malee sahaabaa gurguddoodhaaf dhaamu ture maali? "Halaka man lam ya'mur bil ma'ruufi wa lam yanha 'anil munkar." Halaakame jee namni gartee malee toltuu wal ajajee hamtuurraa gartee malee wal hin dhorkin ni halaakamaa jee. Abbaa fedhe haa ta'u, hawaa beekus haa ta'u, hawaan beeknes, akkuma obboleessi kiyyeetti qixaaxa gartee malee Rabbii dura nagee bahuudhaaf. Ergamaa Rabbi sallallahu alaihi wasallam, "Ma min rajulin yakunu fi qawmin yu'malu fihi al-ma'asi." Abbuma fedhe haa ta'u, nama gartee ganda tokko keessatti gartee malee badii dalagamte, ganda sun keessatti gartee malee badiin osoo dalagamtuu harka hawaan sun gartee malee jijjiiruu dandeeyan, yoo warri ganda sanii gartee malee ka'us yoo ka ta'u taate, "Illaa asaabahum Allahu bi'iqaabin qabla an yamuutu." Rabbi subhaanahu wa ta'ala warra ganda sanii balaadhaan isaan tuqu malee hin taane jee ergamaa Rabbi alayhi salaatu wasalaam. Sallallahu alaihi wasallam. Warra ganda sanii guututti jechuudha, inshaallah. Osoo isaan hin duune duratti Rabbiin gartee malee qixaaxaan isaan tuqee, qixaaxaan gartee malee isaan halaakaa jee ergamaa Rabbi alayhi salaatu wasalaam. Maaliif barbaachisee jennaan, inshaallah ta'ala muduriin keenya kuni akka hadiisni ergamaa Rabbii kuni nurratti gartee malee hin raggaaneef. Maal jee ergamaa Rabbi sallallahu alaihi wasallam? "Idhaa umilat alkhati'atu fil ard." Hoggaa gartee malee badiin takka ganda tokko keessa dalagamte, "Kaana shahidaha fakariha." Yoo gartee malee namni ganda suni osoo waan sun arkuu, waan sun irraa gartee malee arkee, qalbii isaatiin illee yoo jibbu taate, "Kaman ghaaba anha," akka namarraa fagaateeti ergamaa Rabbi sallallahu alaihi wasallam. Badii san arkee yoo qalbiin illee jibbe, akka nama irraa fagaateeti. Yoo ammoo "Waman ghaaba anhaa faradiyahaa kaana kaman shahidahaa" ergamaa Rabbi alaihi wasallam. Namni badii takka gartee mallee irraa fagaatee osoo jiru isaatiin kan arkin, yoo gartee mallee daansii takka bakka kanaa takka ture, yookaan immoo wallee babbareedduu kanaa takka bakka kanaa jira jaaniin, osoo inni gandan jirre yoo kayyamaniif taate, yoo waan sun qalbiin gartee mallee ka jaalatu taate, akka nama gartee mallee waan sun dalagee, akka waan sun keessa jiruuti ergamaa Rabbi sallallahu alaihi Nama wasallam. Garii akkana jiru akkana taatu gaa hagarii maal jaaseeta, hogguunii fi hamtuu san ati irraa dhorkuu eegalte, maaltu siin ga'ee, dhiisi ka jiruus, akka nama jaalatee, akka nama dalageeti kaa. Eewwa, yoo dandeesse harka keetiin, yoo gartee mallee harkaan hin dandeenye arraba keetiin. Kasadaffaadhaa maal jedhe ergamaa Rabbi sallallahu alaihi wasallam? Qalbiin jibbii jedhe. Qalbiin jibbu sun maal jedhe ergamaa Rabbi sallallahu alaihi wasallam? Eewwa, dadhabina gartee malee imaanaatii ergamaa Rabbi alaihi salatu wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Kanaaf duba mata dureen gartee malee nuti filanne sun, inshaallah, hadiisan gartee malee ergamaa Rabbi dubbate hedduu jira. Haa qixaaxa jechuudha. Qixaaxa gartee malee Rabbi duraa nagee bu'uudhaaf, dhaamsa gartee malee ergamaa Rabbi sallallahu alaihi wasallam nu dhaame gandaan ge'uudhaa fi mata duree kana gartee malee filachuun nu barbaachistee, inshaallah ta'ala. Hayyee, ustaad dursaanis inshaallah dubbuma ustaad Tuujiin jeetan irratti gaccibsa. Wanni mata duree tana filachuun nu barbaachisteef ajaja Rabbiin nu kannerraa ammaas inni itti aanu. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala isinirra haa jiraatu. Warri kheyrin namaa ajajee hamtuurraa nama dhorku je'ee waan lafa jiruuf. Sifa mu'minaatii fi mu'mina ta'uu keenya kan ittiin beeknu jechuudha. "Al-mu'minuuna wal mu'minaat ba'duhum awliyaa'u ba'd ya'muruuna bil ma'ruuf wa yanhawna 'anil munkar." Rabbi nun jeessanii jechuudha inshaallah. Haya, idan eeganii fi mata duree kana filachuun rasuulli nu boodaan dhufu hin jiru nuti. Nuti khaatama ummatni rasuulli keenya, ergamaan keenya alayhi salaatu wassalaam, sallu ala rasuulillah sallallahu alaihi wasallam, maal jee? Nuti ummata boodaati, akkasuma ergamaan keenyaas ergamaa boodaati. Namni nii fi nu booda dhufee ergamaan ergamu hin jiru. Tokkoon keenya tokkoo keenya irratti daa'waa godhuun, bakka buunee waan dhageenye walii dhageessisuun dirqama shari'aan itti nu ajajje. Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam kan hin dhage ka dhageessan kan dhagehini geessaa je'eeti amaanaa nu kenne jechuudha. Tanaaf mata duree tana filachuun nu barbaachiste. Namni waliif dhaamuun laaffattee waan jirtuuf jecha waliif dhaamuu tana akka heddummeessinuuf nu barbaachiste jechuudha. Duba insha Allah dhaamsi walii qabnee goobarratti dubbannu jechuudha. Idan amma duba hoo wanni nuti haasoynu hoo maali? Eeganii fi kun kana taate, eeganii fi karaa Rabbii irra yaamuun dirqama namayyuu taate, nama beeku namanii fi qara'ee bichaa osoo hin ta'in kadhagee hundinuu dirqama qaba jechuu eega taate, namni tokko hogguunii fi kheyrii irra nama yaame, ustaaz, sittiin as deebi'a, namni hogguu kheyrii irra nama yaame, hamtuurraa hogguu nama dhoorke, sawaabni isaaf jiru, fadliin isaaf jirtu maali mee insha Allah? Gaafii bareedduudha gaafattee. Fadliin namni khayritti nama ajajee fi hamtuurraa nama dhoorke qabu fadlii guddoodha. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa ummata Nabi Muhammad kana irra caalaa ummataa wanni godheen qabeenya hedduu qabaachuunii miti. Zamana boodaa, zamana teekinooloojii keessa dhalachuunii miti. Biyyoota adda addaa addunyaarraa beekuudhaanii miti. Wanni irra caalaa Rabbiin ummata godheen khayritti ajajanii hamtuurraa dhorku. Ahaa. Wannummaan uumaa Aadamirraa, Nuuhirraa, ummata hunda, qawmii Nuuh, qawmii hundarraa irra caalaa nu godheef warra qawmii Nabi Muhammad tana jechuudha. Waan khayriin nama ajajanii hamtuurraa nama Hamtuurraa nama dhorku. Takkituma tanaaf. Takkituma tanaaf jechuudha. Subhaanallah. كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. Irra caalaa ummataa taatanii jirtanii jiru ummanni Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam. Ummata Nabi Nuuh, ummata Nabi Ibrahim, ummata Nabi nabiyyoota hundaatirra ummata Nabi Muhammadiin caale. Maaliin jennaan, ta'muruuna bilma'ruuf. Khayritti ajajjan, hamtuurraa dhoorkitan, Rabbitti amantan, ulaagaa tanaanii jedhu. Khayritti ajajuu, hamtuurraa dhorkuu, Rabbitti amanuu. Warri kaanis Rabbi ni amana. Garuu wanni nuti caalleen maali? Khayritti ajajnee hamtuurraa dhorkuudhaan jechuudha. Hundi keenya osoo beekaa qofa hin tahin, osoo duba nama guddaa qofa hin tahin, osoo nama aangoo qabu qofa hin tahin, hunda nama Rabbitti amaneetiitu sadarkaa tana, maaragii tana Rabbiin kenneefi jechuudha. Subhaanallah. Rasuul alayhi salaatu wassalaam maal ja'a? Ala rasuulillah. Hadiisa keessatti jechuudha. من رأى منكم منكرا فليغيره بيده، فإن لم يستطع فبلسانه، وإن لم يستطع فبقلبه، وذلك أضعف الإيمان. Namni isinirraa munkara arke, waan shari'aan jibbitu ha arke, daa'ii faayamuu dhaqee hin jenne, daa'ii qofaa faayamuu hin jenne. Arkee dhufee warranii fi aboo daa'iin ustee jirti. Kunoo laala, achi gadiittis wayin arkee dhufe isin jee daa'itti ka dubbatu kuni inninis dirqamni arkuu irratti jirti malee iddoonu daa'ii geessuu miti. Arkuu irra jirti jechuudha. Oh. Hadiisa Rasuulaa من رأى منكم je, namni isinirraa arkee je Arkee. Maal haa godhu je? Harka isaatiin haa jijjiiruu jee munkara sana. Badii san aboo taa'i, badii tanarraa jettee qabdee deebisuudha haaya. Yoo ammoo harkaaniin jijjiira jee na qoomanii jee yoo sodaate, yoon dandahin, fabilisaanii, arraba isaatiin haa jijjiiruu jee. Aboo Rabbi sodaadhaa, wanni itti jirtan tun waan Rabbiin jaalatuu miti. Hamtu jirtanii obboleessoo. Ani gaatiyyaafillee joo waan tana ofirraa dhiistan irra isinii wayyaa jee haa kutuu jee. Hangasumallee taas darbatee biraa tanaffasee adeemu. Darbatee haa kutuu jee. Haaya. Yoo dhabe hoo? Aboo yoon tana jees gandina jibba, obboleessoo akkamu waan ta'a jee, yoo dubbiin tunis dhibde maal haa godhuu jee? Qalbumaan haa jibbuu jee. Ammoo dila san bira kutee qalbii qofaan jibbuun san dubbachuu dadhabee laafina iimaanaatirraa. Imaannummaan keetuu gad jiraachuurraa jechuudha duba inshaAllah. Iimaanni qaceellotti laaffatee hizaaba irraa ba'uurraa jedhu. Nama imaana qabuutu harkaan jijjiiraadha, namni lakkuma imaanni walirra jiruuni step harkaan nama geessaadha jechuudha. Harkaan qabdee waan tan sin fakkaattu jettee qacam goote bakka san irraa deebisuurra. Akkasii jechuun gurbaan gaafa kaan maal godhe? Gaafa kaan bar qissaa takkaa jira. Gurbaan keeti muka tokkoon Rabbii gadi gabbara maganta keessatti. Saboo uummanni kun hangam takka na daffare, osoo hanganta kana keessa jiru Rabbii gadi muka gabbaranii jee qottoo isaa fudhatee ka'e. Maal godhuu deemani beektaa? Aboo jara na ganda mukan gabbarinaa, aboo ta'aa ta'aa, muka gabbaruun tun gaarii mi jeelus dhe qottoo fudhatee ka'e muka san muruuf. Harkaan jijjiiruu deemu. Dubbiin jajjabdu harkaan jijjiiruu deemaa beeku. Imaan haaya of. Ka'ee duba gurbaan osoo deemuu tokko ka fixinaa harabbeef. Aboo eessatti deemta? Aboo muka kanaan muruu deema, osoo nan jiruu ganda keessa gabbaranii obboleessa. Aboo maaltu siin ga'e? Mukan gabbarinaa jee inni firaatti dhiise kaa maaltu maal siin ga'e, maaliif cinqita? Ganda wajji wal loluu deemta ammaas. Aboo lakkii hin taane muka kana numaan mura malee abadan. Hay. Iimaan so aboo onnee dhaban sombaan nama dutaa bar jeen. Ka'eef aboo gaa muka kana murtu kam dide kunis itti garagale. Murteen agarsiistaadha. Murteen agarsiista, mureetiin si garsiisa. Wal qabi jarri. Hamuruu deemu kun irra injifate gurbaa. Gubbat darbe gubbat bee jechuudha. Ka'ee duboo osoo qottoon achi fiiguu gurbaan namichi dura deebi'eef hagattaa uumii beeka fixinaati sanii. Dura bee maal jeen aboo rabbii jee ganamuu gizee kaatu hirriiba irraa gizee kaatu waan barcaanii argatta. Ganamuu waan barcaana bira narra jeen narra dhiisi jeen ati immoo dubbuma tana hin dubbatinii dhiisi jeen ta biraa himi jeen muka kana murin jeen. Akka tiyyatan asumatti ishi asumatti ashagiiti. Akka gantikkas namaan jiru sanii bara. Ee waan barite akka duuti joon. Ee quraanuma himaa malee waan akkanaa tana himinaa siin jaa waan. Ee teenya tana faan himiniiti. Ee. Wanni barcaana irra jeen. Aboo jetteeree. Ee je'e haya je'e gale namichi dhiisee ha duraan muka muruu deemu. Haya. Ha munkar harkaan jijjiiruu deemu dhiisee deebi'ee jechuudha. Duba hoo. Jidduu tanatti duniyaan bitamee. Subhaanallah. Shir je'e gale namichi hogguu hirriibaa ka'u akkuma je'e makaddaa akkana godhe nuunoo maallaqa. Ok. Wanni barcaa akkanuma qophooytee teessi. Fudhateetuma ka'u haa olii maalitti yaadu. Guyyaa lamadaa ni harkate, sadaffaa ni harkate, afraffaa hogguu ol qabu hin jiru maallaqni. Yeellam. Haaya. Amma maallaqaa jecha aaree eega ammas. Tara duraa Rabbi jecha. Iimaana kaasee. Tara duraa iimaana kaasee jechuudha. Rabbi jecha ta'e. Amma immoo maallaqa dhabe sanii isa kaase qabsootti. Haariitti qabsoo marsaa lammaffaa eegale. Marsaa lammataa haaya. Ka'ee hogguu dhaqe qottoo fudhatee osoo deemuu namichi dhufeef aboo isa kaate saahibii aboo muka kanaan mura maaltu maas siin gee muka nama akka keetii kanaan muka mura tuffatee umma namichi. Subhaanallah. Aboo maaliif hin murreen hin murtu akkam murteen agarsiistaa wal qabi jarri amma kan dhorke kanaatu irra injifatee jechuudha. Boodarra duba qissaan barnoota ajaa'ibaa qabdi maal jeen ani eenyu akkaan ta'e na beektaa jeen ani sheexaanaa jeen. Subhaanallah. Sheexaanaan nama fakkaadhee si dura ba'ee jeen tara duraa gizee deemtu rabbiif jecha deemu jirtaa jeen ka fedhinnaan teessi keessa hin jirre ta rabbii qofaaf deemu jirtaa si injifachuu dadhabeetiin narra aantee jeen tara lamada amma deemtu tana immoo maallaqa keetiin si aarsee rabbii jecha aartee deemutti hin jirtu jeen maallaqaaf jecha deemu jirta fedhii duniyaatiif jecha deemu jirta dantaaf deemu jirta si injifadhe nan dandeenyee jeen duba sheexaan. Subhaanallah. Yoonii fi duba rabbiif jecha ka deemtu taate waan feete injifachuu ni dandeessaa jechuudha waan itti deemtu keessatti inshaallah. Fadliin khayriirra nama ajajuudha waan rabbiif jechaadhaaf itti humnaas qiwwaallee itti qabdaadha inshaa Qawwaallee itti qabdaa jechuudha. Fadliin isii maali? Ajaja rabbii isan bakkaan gahuudha jechuudha. Fadliin isii ta lammaffaa jeetiin isinirraa gabaabsa inshaallah. Carraan itti deebi'u irratti taan dubbadha. Ta lammaffaa maali? Du'aa'ii gabrichi kadhatu tun yoo rabbiif jecha namni khayrii wal ajajee hamtuurraa wal hin dhorkine du'aa'iin kun namarraa hin qeebalamtu. Du'aa'iin qeebalamuudhaaf karaa bantii jechuun khayrii wal ajajanii hamtuurraa wal dhorkuun. Ati khayruma takkatti nama ajajee hamtuurraa hogguu nama dhorkite du'aa'iin teetis ni qeebalamti. Teetis ni qeebalamti jechuudha. Ta ummataatilleen akkasi. Rasuul alayhi salaatu wassalaam maal Sallallahu jedhe? alaihi wasallam. لتأمرن بالمعروف ولتنهون عن المنكر أو ليعمن الله بعذاب أو ليعمنكم الله بعذاب ثم تدعون الله فلم يستجيب لكم أو كما قال المصطفى صلوات الله وسلامه عليه. Maal jee khayri wala jajjan wala jajjan jee hamtuurraa wal dhorkitan wal dhorkitanii jee Rasuul alayhi salaatu wassalaam dubbii lolaati laal khayri wala jajjan wala jajaa hamtuurraa wal dhorkitan wal dhorkaa jee. Haaya. Yookaan rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa gaarii keessan hamaa keessan aalima keessan jallaa keessan wallaalaa keessan beekaa keessan isin hunda rabbiin qixaaxaan isin qabee bakka takkatti eegas rabbi kadhattanii falaa yastajiibu lakum rabbiin du'aayii teessan isinirraan qeebaluu jee kadhachaa ooltan malee achi booda. Nu roob jettan hin roobu. Nuu roob jettan roobu. Musiibaa tan duraa kaasi jettan hin kaasu. Hin kaasu. Hadiisa biraa keessatti maal jee hoggaa badiin ganda tokko keessatti dirree baatee namni callise ka dhorkuu danda'us dhorkuu dhiisee taa'e. Kaanis dubbiin isa yaachisuu dhiistee taa'e namuu duniyaa isaa malee rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa sallata alayhim shiraara. Rabbiin badaa isaanii fuudhee aangoo irra itti kaayaa jee ka itti taphatu ganda kanaa fi ganda sana oofee. Akkuma zamanaati haa. Akkuma dubbii zamanaatti taate. Ee dubbuma zamanaa kana. Hamaa rabbiin fuudhee irra kaayaa eegas rabbi kadhata yaa rabbi nurraa kaasi yaa rabbi akkana nuu ta'e du'aan isaanii qeebalamtuu jee. Yoo dubbiin jajjabsuudhaaf saaza. Hamaa fuudhee sirra darba jee gaafanii fi ati. Hamturraa ol dhorkuu dhiistee, toltuu wal ajajuu dhiiste, dib godhee akkuma ammaa kana si godhaa jedhan duuba inshaallah. Dubbii kana beeku.